السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شرطة jirta? Wallah akka. Alhamdulillah nagaadha. Alhamdulillah nagaa wallahi. Shorxaa TikTok si dhimma wayiitiifan si barbaade si. Guyyaa baqatteertamu. Laa nan cinqamaadha malee haajaa wayiitiifan si barbaadaa ture. Maa inni? Maal jedheen sitti masi? Maa. Nagaadha miti ati? Wallah nagaa fataha jedheen kunoo siree koorra ol ba'ee ta'a. Qobaa keertaa? Oo nama wajjin hin ta'a gaa qobaa wantaa maktaba galeen jira. Akkan sii dawwalee namni beeku hin jiru miti jechuun akkan siin haasa'aru. Jiran jira wayisiiti mu. Laa laa hin qalladin bane nan cinqamaadha yaakii. Maa inni? Nan cannaqamaadha sii. Siin gudiin ta'e bannaati dhiisi. Gudiin ta'e dhiisi boo. Maa inni natti mi? Namicha farra tokko waan ta'e sodaadhe jedha sii. Ilaamee. Amaanaa rabbii nama tokkotti dabarsitee nan kenniniiti. Maa inni? Sii waan ta'e hin beeku akka wayi na dhukkubaadha sii waan ta'e wayii. Maal taate ree? Nan salphadhee dhiisi bannaati waan himatamu miti daraan si amaneen sitti maara. Si dubbichumatu dubbichumatu akka foon jabbii afaan nama qaba. Nan salphadhee waan himatamu miti garuu sitti immoo nan hima. Maal ta'us obboleessa kooti si dhoksuu hin danda'u. Dhukkuba Natti himi kamaa. Dhukkuba yoo himatanii dawaa argatanii si. Isa barana doktor naaf yaada jedhaa jirtu narra ga'e si. Sakamii. Isa doktor naaf yaadi dubbateen naan ijoolleen olii gadi fuudhaan turre ebbo. Kana maalan himadhaan nan salphadhe. Wallahi hin nageenyaan. Maal jedheen sitti masii? Eessatti nama ba'a? Namatti ba'uu miti boosa hin cabe moo maal minaan jedhee barsiisaan turre inni. Wallahi nagaree ani hin hordofan namicha sana. Qaamni yoo akka hin taane itti fayyadamame cabuu danda'a waan argadhee dubbataan turre qaamni dhiira. Siisan narra ga'uun oolu bakka. Wallahi hoo. Hafuura na kutaa edaa qaamni amma wanaa jechuudha. Waan an dubbadhus nama itti dubbadhus nan dhabee doktor naaf yaaditti dawwalee kee gaafachuu yeellee itti naa dawwaltaa doktor naaf yaaditti. Maal jennu? Na jalaan kaaftu. Maal jedheen gaafadha ishee? Follow nan deemu. Maal jedheen gaafadha ishee eessa abbaa kootiin naqashi of ajjeesuu? Aadii maa maal rakkoo qaban gaafattu dawwalte. Maal jedheen gaafadha nu meeri? Waan akkanaati waan maalan godha waan akkanaa. Maa hospitaala nattuu sabaa isatti dawwaltaa. Hospitaala maali? Takkaa cabaa ani feesbuukii dhumarratti argee doktor naaf yaadu irraa dhaga'e malee takkaa wanti kun irra ga'e naan argine. Maa akkamitti agarti ati? Inuma cabe kalaas bakka. Bakkuma namatti qurxame si. Wallahi. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan alatti jiru anatu beekaati. Tajaajila. Hin socho'u. Maal socho'uu isa kamiin jedhe taateen akka itti boolii fincaan iyyuu booloo dhabeen jira. Inuma qurxamee sin jaaramti siin galuu haasaan. Naa galeera. Kan kee cabee beekaa yookiin kan namatti beektu cabee beekaa? Lakki wallah kun hadha nagaa irraan cabaatti. Salphadheera bannaati. Salphadheera. Maal salphattare hakimiin fuulamu? Maal jedhee yaa maal jedhee nama tokko nama tokkotti himuun sodaadheera. Riifan sirraa jalqabaa lallaa Oi. jechuudha. Kumaa rakkoo qaba. Rabbi gooftaa koo. Kuma hin Afuura si kutaa? Afuura na kutaa, dugda na kutaa, mataa bowwuun, gubaan, jismiin gubaan, deebi'ee immoo Oi. Achira kaayyuu. Miila qeensa miilaatii kaasee amma rifeensa mataatti eeggadhu takka akkana taate hin beektu garuu cabee hin beeku kan ka'e. Lakki boomaa maalan hojjedhe na caba silaa waa argaa hin jiru. Sila akkaataa malee itti fayyadamtu si. Abboon qoosaa dhiisi Lafaa boosaatti baay'ee nafsii keessa hin jiraan bahu. Nama ileensi malee taa'amti. Wallaahi ani isa miti isallee goosaa keessa nu galchite ati akka gootammaa itti dawwali kaanaa fi Doktor Nafiyaadii na yeellee badaa wal kabajna badaa wal jaalanna na yeellee maal jedhe itti mudha. Woo kanatti himanne maayee kabaji maayin yookiin immoo naasiraan olii achi jira miti. Naasiraan olitti dawwallaan natti cufe. Bintanaarra jira fakkaata tiktookirra jira natti fakkaata. Nan salphadhee nan salphadhee nan salphadhee kalaas baqa nama tokkotti himiniti finyoolma qopheeffadheen itti gala malee kana namni na dhageenyaan salphachuu kooti. Maal nama na murameeyyuu kan duwwaa taa'u iyyuu meeqa jira iyyuu eenyetta kan tajaajilaan ala ta'e. Maaltu murame ati immoo kan caalu fidde cabeeyyuu kan nama godhaa murame immoo namni jiraata lubbuun. Nama ofitti hin qabne hin jiru addunyaa kanarra. Lakkii boona akkanaan qalladin dhiise dara nafsii bootaa nafsiiti yeroo namni jedhu ergasii soban si'aa ture. Uuuy gubadheera noo isaa miti mixxaatitti namni barbareetti namni ta'ee maal hin beekan. Maal nama Sagalee isaa hidhee dhaggeeffataa jiraan. awuma jedhu na beeku. Sagaleen isaa hidhamee jira. Miseenjaraan hin dawwaleef waan ta'eef. Haakimii dhagee kaa. Numeeri nagaama. Nagaamu laala geessanii. Numeeri. Shorxaa TikTok. Aloo. Aloo. Ee. Raayoon diqa du'e namatti hin himin waan kana. Ministeerri kun si wajjin haqa baraa bula. Wallaati duutee naan dubbadha. Laa ilaaha illallah. Ajanduma barbaaddu miti iyyuu manni biyya duniyaa kanarra. Amma inni jedhe kan kee isuma dhugumaa rabbii kan kee cabee hin beeku. Warra barqaaba takka maa akkamitti caba kun amma laa inni hojiidhaan ala ta'e inni socho'e cabaadha maa amma cabaadha. Amma cabeeru hojiisaa Yaa rabbi. socho'u. Giddi nama kolfisiifta abbaati. Wallaahi waan Inni jedhe si haa cabsu hin jedhe abaarsa piraankii taateetta ammi kun hundi waraabamaa jira amma sila miskiina koo. Footoo keetii wajjin olii gadi footoo keetii wajjin olii gadi sii naanna'a. Sagaleen kee kun ishii waslaata. Wanni keessaa boo tokko hin jiru. Shortaa tiktookii shortaa tiktookii tu si mazzabu Wallaahi azabamii gaara. Shakkii gahee. Aloo. Ani isatti immoo waan akkanaa kan dubbattu jedheen nan shakke beektaa. Maal shakkite? Firaankii na gootii gurbaa waan jedhee shakkii gaheen immoo waan akkanaa amma afaaniin baafattee hin taa'aa jiru. Ayye utuu nama azabdu utuu nama azabdu rabbiin harka si buuse gaa akkasi gaalaan akkasitti na beekishi dooma. Maa maala maa maala gooti. Waan haasoftee hunda isaa kanaa booddee dhaggeeffattaa jedhati. Cufattee baddeetti. Hordoftoota keenya warri akka numeerii piraankii isinii godhu natti battanii kunoo numeerii piraankii isinii godheen jira namoota hedduudhaati. Yoo rabbi na milkeesse doktor naaf yaadinis hundi nama kanuma nan piraankii isinii godhaa itti bohaaraa like gochuun dagatinaa warri haaraa taatan immoo subscribe godhaa bashannana gaarii galatooma.